Nagaa bultii irra faarta. Asii footoo ijoolleen waan ta'e si himatte ammoo barguu sammaatti dabarte. Ijoolleen suuraa kee fidanii waan ta'e si himataa jiru yoo danda'ame tiktookii koo rakkattu. Maal irratti? Tiktookii koo. Laayikii hin qabu kan barattu. Eshi intala tiktookii hin qabdu ati? Tiktookii hin qaba. Kiyyaan isaan ijaare. Siseensa fooloo tokko yoo qabaatte siseensa. Maa kanaa mana. Wallaa intala tokkotu. Mootu godhadhu mubee mootu baafi. Mootu godhadhu. Hawaasa keenya taaptaa guraalaa namni kun nama fakkeenya itti bilbila akka miidiyaa irratti caqasaa jiran waan hin beeknee fi mootu godhatu jedheeni. Maaliifoo walii waa eegaa deemuun gaariidha. Kanaafuu kootu jedheeni garana dhufa waan taate keessumaa itti bilbila isaa dhufu. Namni kun nama lafarraa ka'aa jiru. Namni tokko gaafa miidiyaa gubbaarratti haasa'u waan biraa haasa'uu danda'a. Kanaaf mootu godhatu jedheeni. Pappiliikii godha. Nam balleessa ijoollee. Walii dhaabbachuun keenan sirriidha bara. Dhugaa irra dhaabbannee dhugaa qubanna waan ta'eef. Boonaa baanee galatoomi. Boonaa kiyyaa galatoomi dhugaa. Waanuma silaa jechuu fedhu jettee sirriidha. Gataankii wannummaan asirra teennuufu bakka dogongorri xiqqoo irri inni jiru laalu laalu. Akkasii koppiliinti godhaa inni beekan akkaawuntii kiyya guddaa inni gubate. Foola godhaa akkaawuntii kana. Kanarra gubateef sababuma keessa malee sababa biraatiif miti. Namoonni dhibbi sagal as jirta saddeet jirtan kun hundi keessan fuula. Obboleettii keenya Dr. Faafii maqaan kee inni itti beeku maa inni? Dr. Faafii maqaan inni ittiin si beeku maal jedhama? Faaxumaadha maqaan koo sirrii. Maqaan si faaxumaadha. Birrii kana yoomitti kennite? Amma bashani amma waggaa ji'a ja'a ga'ee jira. Oggaaf ji'a ja'a dirhama kuma bashan. Faaxii kanas nan beeka. Aaqaa taalluu saalem nan beeka. Yaadatte ayyee. Tokko immoo rahamaa jedhamti. Rahamaa maaliin si beeka maqaa kee? Doktor Faafii kalas kan kee yaadatteera jedhee miuti qaban. Rahamaa dhumaan na beeka maqaa kee rahamaa. Doktor Faafii miuti qaban kan argaa dhibu jedhu. Hayi. Kaardii aannan dhangalaasaa jiru kun. Rahamaa too. Ani Mubaarak akka namatti fuulduree gaafa. Maqaa kee maaliin si beeka? Kaardii dandeenya guutaa sumni tokkoon si naa kentame jiru. Maqaan koo rahamaadhumaan na beeka. Rahamaa birrii meeqa natti kennatte? Birrii kuma dhibba sagal na jalaa nyaate. Kuma dhibba sagali rahamaan immoo yaadatteeni? Ayyee. Kumaaf dhibba sagal. Rahamaa. Amisigarii wajjin fedhara koo qabu. Akka gabaatummaa yaadanne ragaa hunda argiteetti hin beeka. Ayyee maallaqa jara kana saatiin deemee furu keessa galchuu fi dandeessaa jara dhammani. Amaata jedhamtu. Kirri natti hin kennine. Ayyee. Ee na bira jechuun na bira galtee. Birrii kuma fidde birrii dhibba afurii wayii kuma natti kennatte keessaa osoo guuratte. Meeshaan bitatte meeshaan. Ila mormii qaba taanaani ila obboleessa kiyya qaali wallaahi kaardii aannee qaa fursiinaasee mormii qaba taanaani yookaa dawwali yookaa kottu dhiyaate. Amma dawwali. Rahmaan sumni takka rabbi kalamaan haji jiru biraan qabdu takka jedhu. Jarri kun martuu waan nama waliin nyaatanii waliin argaa ciisan eegas deebi'anii asirratti nama baasan. Wal jaallattanii turtan jechuudha. Waan argaan waliin ciisanii fi kafalan amma tooftaa bakkan jedhan malee ani immoo sumni takka. Amma gaa waan kana asirratti naasayini kottu bakka tiktookii irratti kottu. Mubee tiktookii irratti ol waamu iskaadda cufe. Tiktookii irra hin dandeessa seenu. Mubaarak Musammamaa akkamitti nan beeknati? Tiktookii irra kottuuti. Maqaa si balleessaa jiru. Ataman dhiyaatu laalaani.
aku makan nama kan desa juga kan kelihatan kan desa. Yowan ni pun duga tadi semua ni tu kong kafat. Watok kau ada si galan. Watok kau ada si galan nak kafat. Yowan ni tiada tu kong duga tadi. Wallahi wa billahi semua ni tu kong kafat. Haruf. Kasui. Inka katin. Kudut. Inka kacisi mau ber. Haka katuma. Rama mesti kau betul. Kau betul curan desa ni mah haruf tani. Umal pun nikah banyak kamu ni asal tol gaya senyir macam ni. Hari duga tu inilah tak kan? Apa isi rasa aja ramu. Mewuti kabar dah jadi beti kardi anan kita harukun. Hai, dah bola tina sa aja tengah kawat ruwal ni dah bolton. Apabila sohor duga tu, haka kamu dah malah kasih dah baluju. Wallahi, ingkat am. Wallahi, boleh kena beri. Wallahi, nampu mau beri ni ada. Kita sekarang tolbas ni, orang duga kata utah ade. Kalau sahkan mak aku tu. Ifa mau jadi TikTok korang kot. Foto yang kefan ifa mewira tama. Aish. Yalla. Kia yo ni rupai Allah galca. Yo dugaan kurkul lefan ni. Kaka simpen nala na. Kurkul lefan ni fenu sheka galcine, kese galcine. Kurkul lepa tama. Dugumat sini ojin jirate jirate. Dugdi ilmarira mana kanati? Kalera. Garu astaiti gune. Dirhama kuma shan kennitaniti in kennitanu tanano lamman kesan kabamtaniyi seni gale wana wata dadik ata boto kesan pole sinjala gale wallahi billahi sindi su bintawan yo barbade du bartimbiya ra ban gutu ila abube ake kacce sa sirratte ka namata jabata ko titi woroni dimma kesan de fatta ka dimma kesan ko ta wona wa falla wali gallu amman dotti dolle kana nase Rera mewuti kabar dia lah. Ira, hawasa kini lagi kata. Asyarat gawat dimi kesan tu ko hasa ya mu. Orang batani dimi kesan so nampi sun korata majur yo jidu ko kata murah hasa itu ni hasa sen nama rakabal le sita yakki kesan guara biturban tu ko wajah kita iman nang kesan. Kasi ko kabar dah. Abang lima tu ko lbae gawat so kata imatama ini matan sen nampi tu ko gawat cajur kesan darbitani wan pera kesan ni okan semua kesan istirahat jian. Tikesu yo kau mira kesan ibu saya cuma batan turban toko ada bing kesan wajan cinta. Gama berarti nama nama ni singgah wajah jero kuni. Wah rabarat aja lah. Wah rabarat amade nama ni wanam rambarat. Kuiju makok har garam. Tikan kau aku mami kita tu lek. Gama kaisan le mami kisah lek. Gama di rasa atau dua berarti satu. Ini di rasa sakas. Ini dua berarti sakas. Gama nama toko himatte. Himan ni kan kau apa kena boleh jantinya. Oh itu mubarak. Nama kan gama sering gua nasi goreng himatte. Nih tesis. Gama tajir. Nama ni wara gama tu malay tu gara nar. Mana kau riti bulmata kau bersehera kau bersehera riti bulmata mana kan aku gama nanti ijab itu hati merga lala kabri uhi gajah durau dua balai gajah hujat aku masih ati sah obolet ini leh sah oleh obolis karena aku iman ni kesan turban toko hujan cipta amat ni fura temu barak lewang karena jalan sultan nama kerja dan gajah bersehera kau mana kau hera kau hera ni mati hera ni mati si gawat tu, acara itu orang ni wah ni apa tu gawat sahaja tu orang dah bete, iman nak hidup cawat, yosit level leh si, yang penting ni mata kun leh serintan, emar reba kakak nak tiat, akasi, kasih kubat dah, kubat kubat dah dia mahu lupa cium dan sahaja, karena ramai yang tunggu barak ini, ila, usah barak impiran gini, usah barak impiran gini, usah barak impiran gini, ya ada mana ya ada balat hati bona, aku mama mau benci deh, nanti tu kubat asirat tiada tu. Bifa garten ayin walwanin yero amma kanat abbanni dimma dubartota dugan dugatti ilalu kesatti dimma hawala nama ijawolin garre nama wajjin hinyanne nama wajjin hindugin nama laifi takka walin indabarsin irra wajjita kanaka kurti sinabe kugaran yo mucan kun dufe bifa kaku kesasen najacha jiramu benille gafa garte mucan kun dufe wan bira wajjin daqiqa shanif Bifa fedi phonei wajin da bersite. Daki kashan mini tishan ifyo nama kana wajji wada bersite. Akka kasaran nama kana ratti fa adem nusirratti debu beki. Tikkate. Dirama kuma shanshan ngi ofirratti kabdani. Nama kana debiftani ken nuf. Maka berle si isa tifjecha. Akka of kopesa. Yo nama kana wajjin kanyat tantate. Yo nama kana wajjin dugumati nyachu jechun akka mati ti olinjirato sontane. Imma amin ni jadukan aja imma jalalat inna makan awak jinda bersih teka teh oh imat teman kanak kesatii program ada s yakas kanak barat cabeka agan umanjer. Galak asirat dibalat ani waya mubi orang rata dibalat itu deh bista. Orang ni osogarte jalan le utah tu. Gunam awang kan asirat dibalat ni nana rada dibalat jiramu baraki. Orang osobah mana kabdar? Fetu abah mana kabar? Fetu dabi.
bifa jaalalaati wadii kennitanii bifa vireendiiti wadii kennitanii gama kana maqaa balleessii namaatiin dhufte gaafa namni sun dhufeera gaan sirritti ba'ee warroonni as keessa jiru kumas ta'u kuma lamas ta'u suuraa kan ka'e iskiriinshuut godhatee sagaagaltuu akka taate akka fuula sooshaal miidiyaa kana gubbaarratti sagaagalummaaf ati deemtu sirratti mirkanaa muramtee jirti mana kana keessatti kana gaafa gara mana kanaa dhuftullee akkasittuu duratti qabaa kootti waa'een jaalalaa waa'ee fireendii mana kanaa waliin ilaallatu yoo fuutee maqaa nama balleessu yookaawu jaalattee dhabdee yookaawu na haa jaalatu yookaan maqaa isaa balleessiif ka garana fedhu taate manni kun akkuma isaa dhaabbatu akkuma isiif dhaabbatu isaafillee dhaabbatu muramte jirti itti fufee mubee. Hanqasii 31 7 irratti maal jedha seerri keenya? Dubartiin tokko akka fireendiitti dhiiraa wajjin jiraattee maallaqatti kennite dhuftee himattee wanni kun murteessaan uummata haasaarraa bara uummanni as jala piroofeesara jira doktora jira. Sheekha jira qeesii jira kan taa'ee dhaggeeffatu ilmi namaa tokko zullomamuu namni jaallatu hin jiru namni cubbuun baqata ani cubbuun baqadha ilmoo koorra boorraa dhuunfan jira nam tokko irratti raggaamee jennaan maallaqa adabamtan qabdu milittanii xayyiba ijoolleen mi wata darri kaamtanii jirtan nama himatu footoo iskiriinshuut maal asitti maa asirratti haasawuun barbaadu kiyyaan dhufeera. Kiyya torba barreessi. Mubaarak. Wayye qoye gannii koo. Bila naa sobni ati. Kofarra baa koos warra ayyutu sen. Nuti qabadhu taa'i waa meeqa isa keenya isaan baaneera kiyya torba barreeffadhu. Kiyya torba barreeffadhu. Boona abaarra makaana iyyina kaas. Nuti qabadhu ganni dhimma cimaarra irraa nuti qabadhu lombochi. Jarri keenya nuti qabadhu kan niko jarri keenya warra jala jirtan